Aalii Balloo bar, Aalii Balloo banii Aadam tarammeen qabu. Galatoomne. Gammachuu lammaatiif isinii bar sababni. Kanama kanaa miti. Akkan. Masjida jiru akka. Damiidha. Godhaani gootanii. Maal godhe irratti? Ijoollee mana ati mataalaa yaadamini. Namni mana kana dhufu ijoollee takkaffaa ulaagaati wayi wallaaltanii namni mana kana dhufu namni rammee jaalatu. Nama ulaagaa sadeen irraa takka qabu namni yookaan bareedaa tahaa yookaan nama aqlii qabu tahaa yookaan nama keeshaa qabu tahaa nama sadeen irraa takka qabuutu rammees jaalatee mana rammee kanatti illee miseensa jabaa ta'a. Yoo mana gaafatte damiina kuwiin tun akkami nama rabbiin badhaasee sadeenuu qabu. Maal goota gaa hireen Sadeen keessaa. sadeenuu wanta sadeenuu bareedina jetta aqlii jetta hiisha jetta waan qabdan tanarra Aisha ee bada Aisha Aishaan ol baate ni dhufne as jirti as nu wajji oolte. Ammaan baana ammaan harkine jechuudha. Lolarra turtee Isin buna agartu wayii usti. Lolarraa akka turte. Lolarra turtee mi'aawu. Silkii tiisan nama. Qalbiin isii waan biraa garbi. An dandamee dhumee isa kee sammee. Isa dhugattoo isin. Waan nyaata nyaanne bishaanumaan dhuguu jira. Ifubaa fidanii ifubaa fixanii rabbe. Fidaa Onkura. Yee. Onkura isin ganaa qoonqoo nyaanneetti qoonqoo eegu jira. Ganaa qoonqoo nyaannee zanaa jennee tolfannee faaffaa jennee haaree Arratti keekaa tiraafnee barate fidaa kiyya bee us amma aruusichaa jinaataa cuqaan. Dhaga'i maal cuqaaltiin mudhii hidhattee qorii matarra kaachee dhufte bar gurbaa isaanii bira. Shishee. Shishee. Fidaa kiyya bee karaa seenatti dhufte obbo itti dhaqaan baga gammaddee congratulation. Arra Ingiliffaan haasa'uu deemaa us rammee cuqqaale. Cuqqaali jettee arra Goda. kana yaaree dabarsiiste. Goda, congratulations. Soddaa soddaa wallaahi isin jee baga bagan bagana gammachiistan Aalii Balloo bagaan gammachiistan. Baga gammadde, baga gammadde, baay'ee si gammadde wallahi. Boo gammachuun narraan bareeddu jara keenya. Aboo sirraa bareeddi haa darbu. Ajaba kan sirraa bareeddu wallahi. Imaan imaanii gartanii Hin agarre amma dhufte. Amma dhufte. Osoo bijaarii hin baname. Imaanee immoo. Asxaan asxaan. Fayyi duboo mangistii bar imaaneen isin nama laafaa seetanii. Gadhiistee duba. Osoo banamee gadhiifte. Imaanee. Amma dhunguutin tee meeqaan fuudhee ramme. Ati hin jirtu. Isii miti imaanee ta'an. Qabi imaaneen qabi qabi yoo dhufe silkii tanaan kaasa. Miti yaani ilaala mataan. Hello. Akkuma inni baay'ee kuma. Kaznaa. Dukkaana hin jiru mi'uutu irraa kaasee. Maal mi'aawa. Kastamaritti haasoo jirta. Yaada kaa amma wal mareessu jiraan ta'e akka neessa kan sirri tokko tokko hin baane jechuudha. Maaltu itti aanaa moo? Amma sagantaan amma yoo nimi haa qilleensaa seenaa gosa yoo gartanii wayyoo. Ayyee ayyee. Keessummaan gala qabdiin. Keessummaan gala qabdi haa galaa kan ta'e geeffata wanne mooni. Dhufneerati wallaahi kan hin dhufne irraan tana fi bareedu baadiyyaa. Bareedduu baadiyyaa bareedduu baadiyyaa. Namni malee kanaan baasnee haa dhufu. Silkii rammeetiin akkana kaaya malee hin taane qabadhee lafa. Ta'uu dhuftan. Galuu yaan warra. Mi'aawaa manti biizii taatanii nuti rasaasa hanga qabnu gandi biraa fixannee dhufne fidaa keenya bahaa warri gammaddanii gammachuu irraa haftanis galatooma warri waa kannitanis galatooma warri nuu kanninis galatooma bareedduu baadiyyaa tabaree ciiftee nutti hanjamtus galatoomi. Teerraa hafte korshee khiyaara keessani. Adda. Bakka teetii naatu sirraa dhufee bara kuroo. Nyaata nu dhiyeessaa qabdee. Afa qabna hafa inshallah. Hin dhufne? Waa xiqqoo. Hiikku. Beenaati. Bareedduu baadiyyaatis baga gammaddee. Gammachuu obboleessa keetiin kana qunnamuu galatu. Bareedduu. Lubbu Muniira ol baatee. Addee takka dhufeetiin deemee deebuu qaanfadheetiin simaa jecha dhufe lubbuu nuti yeroo ni qaanfadhe. Baga dhufte hangandi biraa dhaqeetiin rasaasa hangaan qabu ofirraa dadhee dhufe. As jala taa'ee ol eegaa ooluu dadhabeeti. Eessa dhaqxe silaaji? Bakkaan hin dhaqin hin qabu. Deemeetiin qilleensa Amma deemee maraammaree. nu bani meeqatu deemee qofa mana walgahii qabna. Miyaana. Nuti miyaana wanni rammee cuqqaali nuun jechaa ooluuf hin jiru rammee sirraa yaana. Qofa mana nu bani billaa jechuudha. Nuti har'a. Congratulations. Koi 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 kumicha yoo wallootan duniyaa duniyaa. Duniyaa nasra. Ta aboon iloltan. Iloltan. Yaa fi har'a. Haa baga loltan boo bagaan isin qabaadde haa ballo. Wallaahi yaa rammee har'a. Har'a si daran gammannee bari yaa rammee. Wallaahi billaahi si daran gammannee bari. Dilaa laal laal waan tokko namni jabaan na jaalatu tokko naan jee. Oromoon tun firra himaatu silaa mo'amtees dhufteetu maka abshiir siirra aane jetteeti mataa kana si qaqqabattee silaa agartees jajjabeessitii minaan jaareef tokko nama jabaan naan jedhe. Dhaga'i hiyyeessa mataan qaqqabatanii jettuun hin jeengitee sana. Namni obbo hiyyeessi kun yoo mataa qaqqabatte fira isaa ka du'e yaadatee daranuu booya beekte ati ni sossobaa mataa qaqqabattaa ban. Akkana boqqanaa miti. Hiyyeessa uumaan gooneef mataa qaqqabattee hin boochisinii guutuu maqmaasaa haaya. Aboo fayyaa ta'e afaan si murini ati duba gaa akkaan hiyyeessan tahin illee ni garsiiftanii haaliin tiyya ballooni egaa banii aadamii beeki gaa amma. An kan na dhibe meedhaa furamme haasoyte siif gaa. An kan na dhibe bareedduu. Bareedduu. Cuqqaalee ramme. Shamarran keenya kun eessatti akkasin lola beekan? Lola kana eessatti akkasin lola tooftaa beekan? Maashaallah. Takkaa mishigiirra keenya hoggaan Oromoo jenneeram konnu yaa sintal wafi daaran be. Wallahi Gammachuu rammeetiin ni yaada maaliif Haali saddeenyaan olii isaa kan haasofne nanaaf bareedduu. Isaarree namni yaaduu gammachuu isaa ibsachuu hin danda'u miira keessa. Hai hanga namni danuu san haajaa fitatu satteenyi amma isin eenye carraa nu kan rammee deema hafuura baafadhu meemmati. Deem. Maaliin Itti ciqilfattee deemsi raata kanniif mucaadhaaf kan intal. Bareedduu lolan akkanuma kageelee. Addee xiyya takkaa dureenuu mishigii raachin siine nuti miilatti dhabuu turre. Ishishe. Bar an tan na dhibde na dhage ka lubbu. Tan na dhibde. Mucaan kun mucaa dhiiraa shabaaba bareedaa kan akka dhalaaf kan nan hin jenne gurbaan kun shamaraa miti. Dhiira. Meen mala akkaata. Kan dubbii tana mee keessa gallaale ati ilaala guwaa laal. Laal dhiira ta'uu isaa qofa laalin ati mucaan kun ati hin agarre malee tooppii irra jiraa beeki bareedinaan. Akkan. Maqaa maal sii baaftee jii Muniraan? Dubbadhu haa qaqqiyye boo. Maal baastee? As deebi kootu. Munira. Maqaa. Oh. Lubbu. Sharukaan argaa baatu isuma qabdanii isuma qabnaa hin beeytanii. Eenyu sii baase jii maqaa kana rammee irra wallaahi yoo maqaa kana hin himne. Sharukaan si anaa si baase Munira si baase. As deebi. Gaafa san hin dalannee dhaggeeffadha. Usus eenyu sii baase rammee? Dhalannee ati. Dhaabu dhaabu. Rammee eenyu sii baase? Munira General Munira. Qasaman billaa anaa baaseef. Atoo maal siin jaa? Uma. Liqimsi gaa lubbu. Sigaltee ma manaaciyaa jechuudha. Namni maashaa Allah tabaarakallaa akka rammee keenyatti bareedu kaayiroo san keessa Oromoo dhiisi Arabni Masrii hin jiru. Wallahi addeenya nama laalin. Yaa Munira. Garuu gaazilaa No, keenya ta'u. akka dhiira Oromootti tooppii irra jira obboleettiiti. Tooppii raqab waahid janiin. Raqab Laa waahid. shakki fi Wallaahi. mucayyoo maaliif gaggadhiisan? Hayi. Liqimsaa tana rabbumaa olii murtooyte. Akka dhiira Oromootti jechuun naamusa qabeessa. Dhagaye naamusa qabeessa. Amala qabeessa. Ilmoo warra guddaa kana dhaqqabaa na dhaqqabaan jenne namni bakka inni taa'utti gammachuuf jee leencarra yaasu. Si galtee ma? Allatti an konfidensiisaa na ajaa'iba irra muniira maal abdateeti suufoo guutee bar jara keenya hii cuqqaali hii laal wanni olii murtooyte daqiin baan dadhabneeti hii namni sadiis jiraate kumni sadiis jiraate ni namuma shaniin nama moosisaati nurraa hiwaatiin ajeen ijoollee. Dhugaa isaati. Dhugaa isaati. Oromoon akka jette. Hoolaan abbaa gaarii qabu dhagaye bareeddu. Oromoon akka jette hoolaan abbaa gaarii qabu duma ala kaayee rafaa jedha. Si galtee ma? Hanga amma duraatu ati ni beektaa bara diraatu qubee jechaadha. Hanga amma duraatu keenya jennee walitti nama hunda qushaasha hunda walitti qabneeti keenyaatiitu zigaal goonee akkana nu godhe malee akka ammaa kana silaa ifa nuu baate dubbiin tanuma geele. Amarran dabarsinaa gaazii faayidaa cuqqaalaa jee tasirraa nuti. Yaani cuqqaalaa jedha. Inta hayati ne naaf taargaa gaafeet. Shishime. Bareedduu baadiyyaa. Hanga hafte goojjootee nyaan dhaqannaani. Goojjootee nyaan dhaqannaan dhagayan. Ani harargee na dhagaye kaa. Ani irra silaa muniiraa maammatee 10 tahee dhaladhe kurnanuu harargee ta'eetiin dhaladhe akkam jettaati kamni. Ani faan dhibba osoo hin ta'ee dhaladhe 100 goojjumatti jettee osoo hin dhaladhe arraddas na jaa ture. Afoon. Ishee harargeetii uummata deemarra yaa'u. Ah daa'imma jechuuf daa'imni gagaa qaba. Yaa oroo harargeetii jedha. Yaa sanyii qurashaa, yaa sanyii kannaa beektu, yaa sanyii boona beektu. Deema hoggaa jettu deeman hadiin jettu gagaan qabu. Sargii toltu. Salphirraa toltan, sargirraa toltan, kannarraa toltan, boonarraa toltan, arjummarraa toltan. Ishish. Abbo bagaan isin irraa dhaladhe wallaahi billaahi. Kana na boonsisan laala. Wallaahi. Dhugattuu har'a akka gaarii si qirqirsanii akka muniiraa. Niin booyee bara. Hayi imimmaan buuseetiin booyee bara. Irra silaan buluu bara silaa irra meen mooyame. Hin buluu bara. Ani haabatu. Ani haabatu. Wallaahi nama jee. Muniira. Wallaahi. Oromoon keenya kun barmalee. Wallaahi numa bulu irra. Sabboona. Sabboona harargeetiin dhufe sabboona harargee weelkaan asumaanuu dhaamsa qabdullee dhaamuu. Wasahaalan. Dhageessu. Waalaikum salaam. Akuya qaali keefak. كيف انت يا بنت حلال؟ أخبارك؟ أخبارك قلقل خانا ميرا كيتا جرتاتي ونزن ديمتي أسين بعد congratulations هندي كيتانو. إيه والله. إيه سامباتي. أسين أبو والله Yeroo akkami silaa? Faamiliin teenya hundi xiqqaa guddaan warri waan kanarratti hirmaattanii ijoolleen teenya takka yerootis akkanatti rabbi bira dheeytanii guyyaa isaa kana bareechitan hundi keessanuu galatooma baga gammaddan. Alaa kulli haaliin rifeensarraa hanga quba miilaatti baga gammaddan. Guutuun keessan jechuudha. Congratulations. Ingiliffaan har'a bareeda. Congratulations barreessuun har'a hundi dubbisu barree Ingiliffaa. Akkan. Akkasii Ingiliffaan har'a guyyaan Ingiliffaatti barreessa jira kee. Akkan. Kanaaf guyyaan guyyaa addaati. Maasha Allah. Uu dafkin hundi bakka jirrutti geemisa guyya garii. Amma dhagaye amma sabboona siiniin googiraa jechuudha narra googiraa jettan moo goongiraa jettan yaa waan beeku gaammee na dhiisa. Siiniin googiraa jechuu fedhaan maaliif iji? Qabsoon teessan ta'a. Lagaa fi baddaa fi gaara buute san hin kasaarre bakka isinii harkattee dhageettii isinii harkattee xaqlaay ministeer dura taa'aa addi tiktok isinii dhagee jira. Ishraayil. Har'a namoota hedduutu nu galateeffachuu jira. Wanni nuti dalagaa turre san kana barbaada turre Muniira. Akkana kun walumaan. Ni beektaami. Walumaan itti. Yaa. Kanaatu namarraa bareedaa si beekta. Wantummaan Akkana nurraa bareeda. Nama ergamuu osoo hin ta'in Ani waan qabu. Ibsaa abbaa jaalalaa, mucaa ibsaa abbaa jaalalaa kana duraanillee ni fedha. Arra daranuu onnee na seenee hedduun isa fedha. Wallaa ibsaa kan jaayilaa fi mucicha malee ennoo maaliif hedduu nuuf gammadda, hedduu saba kee kanaaf keessaa'u maay Harargee tanaaf hedduu laalatta. Isaa jabeessuu qaba. Wallahi maashaallah kafii kafii ta'uu jala akkana laala. Muniraa, mee waan takka siin jedhu dhageeffadhu. Laal, psychology itti biyya tana bulchanii jira jira kee. Amee mangisti, congratulations habibi. Sagaleen too jirti? Ni jirti, ni jirti. Laal Muniraa, strategy ittiin hawaasa kana bulchan takkaa jira. Maali ni beektaa? Ati amma guyyaa kana bareechuudhaaf maaltu kana miidhaa? Isee waan jettu san yoo hubatte akkarra jirru kanaatu miidhaga. Hawaasa kee gammachiisuu, nama kee gammachiisuu irratti waan kana yoo hojjette maraataan keetillee mataa ol qabatee deema. Si galtee? Naaf gala. Nama tokko tokkoon asii fi yaa'uun hin barbaachisu. Guyyaa nama keessanii akkanatti bareechuun gaariidha. Oromoon baga gammaddan guutuun keessanii. Rammee keenya family teetii wajjin baga mataa ol qabatte irra. Alaabaan sirraa bareeddi immoo maashaallah. Hundi keessanuu galatoomaa, aalii kiyya balloo. Isii taati gubbaa viidiyoo banattee teessuun. Astoofira. Cuqqaali mee nurraa viidiyoo sana. Cuqqaali! Cuqqaale. Cuqqaale. Ajaa'iba. Dhagayi. Jara keenya. Bishaan illee natti didi jedha, maaliif natti qaama. Bishaan illee natti kan qorii nyaata nyaanni aniin kuni. Dursitee. Rammee, rammee. Alii balloo ta'anii galatoomaa ja'uunii fi taniin dhiisuu wallaale. Asuu oorootiin biyya baqaa taa'ee leenca gadhiise. Hikkuu namaa gadhiise. Rammee, rammee. Mee galatoomaa ja'een eenyuun dhiisa natti hima. Har'a sii miti, nutuu rabbumaan nu sattaree bara. Nasraa Gursumiitu way Nasraan na shawwaddee garuu akkam na goote ni beektanii? Viidiyoo takka daleyte kaleemu kana ani waan rammee biraan dhaquun qabuuti taaptaabumaan godhaati haalii xiyyanarraa viidiyoo takkaan arke arree reefu biteen laajji seente. Asii garuu leencasiisin arke ija biyya moo leencasiiti? Eeysaa fiddee Nasraa? Leenci Nasraa adda mul'atee si gubbaa ol kutee gubbaa sadi. Isaa dalaga jirtu waariyoo. Jara keenya aaliin bal'oon rammeen qabu hundi keessanuu wallaahi galatooma. Firraa waan kana yoon cuqqaalee isinit deebi'e malee yookaan hin dhageessan yookaan isin hin dhagayu. Akkana boqona na dhagayaan jirtu. Dhufi. Deemi. Koi. Amma laa dhaggeeffadhu, dhagee rammee. Amma laa sirra laa guyyaa gammachuu. Dhaamsa dabarfanna. Namni har'a fuudhee fi namni geemii taphate tokkuma aruusittumaa si bira hin jirre malee siif hubannaa. Deemi, nyaata keetis nyaadhu, qalbii takkas gattaa'i, afaan kaayyadhu, booda sa'a 2 booda nu bani muuziqaadhaan. Amma Yaa, sabboonaan Guyyaa karraa geema kiyyarraa nafina hundi keessanuu rammees dabaladhu, hundi keessanuu anis geemaan qabaa guyyaa karraatti rammee cufadhu achi booda galatooma hundi keessanuu. Hedduun baadiyyaa footoo kiyya irra kaachuu wallaahi. Mee qoyaa bareeddu sanaan guddisa. Anu kana ittiin kana irra kaachuu deema. Bareeddu baadiyyaa dubbadhu. Footoo nuti hin agarru bara. Taateessan eenyu waan an dubbatu? Sagaleen akka sagalee abbaa biyyaa kun qofa isaa. Rammee, rammee. Hawaasi. Bareedduu baadiyyaa gurraachaa warra kan argu jiru asii. Wallahi. Haa, baga gammadde gaa, rabbiin sii miti nullee fure. Umrii teenya malee ittoo jira xurataa baanee kaanes la. Gammee horooti profile jirte. Hayyee, eenyutu mul'atu jette, bareeddu baadiyyaati? Dukkana wanti ana bira akkasi. Samii bee kachira kachira jennas hiiko yaami. Ajaa'iba qudura waan godhuuf waan dhiisoonaaf beekaa kana booda. Inni waan isin hin jiru. Hundi keessanuu galatoomaa, alii balloo dursitee moota biraatti tuffannaa tachu. Abeet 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 abeet. Beetaa yoo. Sarammee je qoturii gubbaa tana eenyuun na gallakkise anoo dhiroo niin galatoonfadha. Aboon hamilee si gaddisi obboleettii rammee qaalu. ቤታዮን የሀገሯን የሰፈሯን ልጅ ትታ mee ቤታዮን ol galchaa isi jirti. Jala kanaan arku jira. I love you mucucuk jennaan gaa. Bilaati. Baga gammanne gammee rammee. Baga gammanne. Dursite! Ishishee ni loltan booda. Diga. አሁን ነው ገና የምጠይቂ። ለካ የድሬ ሰው ነው የቲ በርሰኑ eenyutu hin jirre aznaadha. ነይ እስቲ ነይ ግቢ። Nyaata nu barbaada jedhan። የድሬዳዋ ሰው እንደዚህ ነው እንግዲህ። እንኳን አያችሁ። ነይ ግቢ እስቲ። ከአንቺ ጋር ነበረ እኮ መያዝ የፈለኩት። Caalaa nuunee leenca fidee dhufee ol galche. Leenca amma fidee dhufee ol galche. Kabizaa qaraatii sanarraa agarsiisnee turre garuu dafna jee jira. Dursite naa galchi meechuu Eenyu siin? ወይ ተናገርካ በቃ ሳይ ስትናፍቅ jira. Gurraacha! Simi, isi moota biraa dura qoy. Beetayyoodha. Akkam akkam akkam. ጓደኛዬን ለበለብክ አይደል?